irgatau wii irgatau ete Sumayyaa irgatau yaan saatal irgatau ani geru video han akkamitti Sumayyaa reaction gooti abattee moo teessee ciistee moo reaction kan gootu jedhee eegaa ture isheen garuu maatte irgatau yaan saatal maani raggaxochuun akkamidha irra dhaabadhu itti xiqqaata gadi tumii jecha dhufte Kheer inshallah ayu teessee ona filmii of ilaalarti Sumayyaa fuulli ishee hundumtu ilkaan ta'ee dhuftetti tokko waan ayyuun jetteen immoo deebii deebistetti Ayyiin kanan dur ayyuun xinnoodha ayyuun ijoolleedha oda jechaa turreemti ara gudiin gudiin gadibe ayyuun gabaabduudha ujjaan ishii gabaabduudha kanaaf umuriin ishiillee guddaa kun Saidoo faana dubbiin baheetii jira huma Sumayyaadhaan dullatti barbaacha deemtamti salaabii barbaacha hin deemtu jetteemti kan isheen tumamte kaleessa kan isheen tumamte umuri ayyuu kottaga dhageenya Sumayyaarra maa karaa Sumayyaa dubbii baay'ee dhageenya nagaan siniifaa ta'u kabajamtoota hordoftoota akkam jirtu nagaa qabdu baga jiraattan baga har'a geessanii egaa viidiyoon kun laayikii sirriitti ni barbaachisa maaliif seetan nama lama taanee viidiyoo hojjenneeroo hunduma kun isa kana faana viidiyoon hojjennuu fi laayikii ni barbaachisa nama tokko bichaa miti egaa Sumayyaa maayitti seetanii duraan dursee ati dullatti kanaan jettu ati Saidoo faana Saidoon ijoollee ganda keenyaati ijoollee wajjin guddanne abraaddeeg ijoollee wajjin guddanne jettee mitiyyuu kanaafu Saidoon anaaf Saidoon immoo hammamuu wal bira hin hafnu kanaaf ati amma umuriidhaan ani maalan si caalaree yoo ergatti Saidoo faana guddatte anaaf ati maanni garaagarummaan keenya kan dullatti jettu indaa'anii haadha ijoollee lamaa ta'e tokko biyya namaa keessa ture ani fayyaa kootiyyuuti akka keettechuudha ati garuu gabaabduudha osoon si caaleesi waaqatu umurii koo naa kenne ni kun marakkoon qabu ati dullatti jetta dullattitti makana barbaacha anuma ishee dulloomtu naan jettu kana barbaacha kan inni deemu si ishee ani andi fireelijiin tokko afaan oromoodhaan maal jedhamti andi fireelij ija tokko mucaa ija tokko kan ofiin jettu atu si dhiisee mushurraa sheree fuudhamte si dhiisee anuma isheetti tuffattee barbaadaa jira ishee mafaana naanna'eera bakka maaliif waan sin barbaanneefidha sin barbaanneefi bakka ani garuu jetteen itoon ayyuu hiiki jedhe guyyaa tokkottan si hiiskisa ani rabbiin sodaadheetti inni allaan farichee noonjii jette ani rabbi sodaadhee malee guyyaa tokkotti Saidoodhaan hiikitoon jedhe nan hiiksisa sabbar idduutti maal jette jalqabarraa ani Saidoon Gondarii akka nagaadhaan dhufuuf jedheen Harar Dirree Dawaa jedha afuuraa citaa viidiyoo 9 waraabee gadhiisaa ture malee an Saidootti deebi'uuf miti Saidootti yoomiyyuu hin deebi'u Indaan kana booda Saidoon akkana hin barbaanne. Kana booda Saidoon akkana hin barbaanne itti deebi'uufis miti garuu achitti waatee akka jedhamee sababa kootti akka hin taane maqaan koo akka hin dhaamnefanii viidiyoolee sana hunda dalagaa bahee. Inna ayyuun immoo jechuudha indaa miti xiqqaata kunumaan qabdu jette. Ayyuun sina siraatallee hin qabdu. Afaanshi obboleetti ishiriyaashi sana faanallee ani isa sawaan baay'inaan jedhanii deebisuufillee nan jibbe ani gad deebee isaaniif deebisin deebisu isaaniinis hin arrabsu isaan garuu kana barbaadanii fincaanoo baaste kan jettu immoo ani haadha ijoollee isaati yoomiyyuu taanaan ijoollee isaa hin barbaada ani haadha ijoollee isaati kuni jechoota durii fayyadamtaati jechoota duriiti an akka keetti gadi deebee sin arrabsu itti bara ani akka keetti gadi hin deebi'u garuu hordoftoonni kiyyaa warri Saidootti deebii bakka dadhabsiiste jettanii dhiifama naa godhaayyuu dhiifama guddaa naa godhaa ani haadha manaa Saidoo masaanuu ayyuu ta'e yoomillee hin jiraadhu an haadha manaa Saidoo masaanuu ayyuu ta'e yoomillee hin jiraadhu abadan na ayyuun immoo
ati harka namaatiin bultaa ammayyuu taana ati harka namaatiin bulta ani garuu hojjedheen itoon dullattitees itoon dulloomeesi anuufin bushasi umurii immoo waaqan namaa kenna utuu anaafati iyyuu wal biratti ilaalamne ani fayyaadha kan biyya namaa kee hojjedheettis akka haadha ijoollee ta'ettis an hojjedheen jiraadha ati garuu harka namaa ammallee harka namaa keessa jirta kanaaf iyyuu Saidoon iyyuu jechuudha ati ijoollummaa kee ta'e umurii kee maalii ta'e kee miti anumaan na hordofaara waan ati isaafi hin taaneefidha waan si tuffateefidha kanaafu anaan jette ani akka keessatti deddeebi'ee siniin arrabsu si jetteetti Sumayyaan Saidoon immoo hakana gochuu keetti galatoomin jedha ama sagginaallo itti ayyuu raggaxuu keetti raggaxuu keetti garuu hin xiqqeessite malee tumuu keetti galatoomi maalis ta'uu eeroshin gadi baatee ana osoo wal hiikneeyyuu ette osoo Saidoon na hiikeeyyuu ana haadha manaa Saidoo haadha ijoollee Saidoo isheen gadi baatee akkana na arrabsitu inni cal jechuun qabu kanaafu thank you Saidoo galatoomi waan bareedaa goote Niti adabu man sirreessu jettee jirti. Na ammas ta'e gara fuula duraatti ani Saidoo ani yebaayizoo ani kanin olii gadde deemu Saidoon akkana barbaadu miti. Saidoon akka as nageessee achi nageessee ana faana deemee maal jedhee na barbaadu osoo hin taane ani iddoo naa mijatuun barbaada ijoollee kootiif anaafis jireenya bakka ana mijatuun barbaade taa'uu fi jiraachuu fi dhiifama narraa taa'uu jette an Saidoo naannessuufis rakkisuufis joorsuufis itoon taane dhimma mataa koo fitan ofi olii gad deema hojii moon hojjechaa jira viidiyoon waraabu moo hojiidha durayyuu ani isaan irratti kan hin jalqabe akka hojiitti kanaaf ni viidiyoon yeroo dalagu as deemsa achi deemsa yeroo dalagee hojiidha Saidoo dadhabsiisuuf yookaas naannessuuf miti na Saidoo nan hordofini amallee nan hordofini narra dhaabbadhu maqaan ishee ayyuma faana jiraadhu inna real estate immoo na badhaaseera sababa keessaniin badhaasa fudhadhe sababa keessaniin karaa keessan Sumayyaa karaa Sumayyaatiin jettanii dhuftanii ollaa kotaatanii warri real estate bitattanii badhaasni certificate na kennameera galatoomaa iyyuu siniin jette dhumarratti jechuudha maqaa keessaniin badhaafameetiin jira anaan maqaa kootiin dhaqxanii anarraan dhaqxanii bitattanii Sumayyaa jettanii ana filattanii bitattanii innillee na badhaaseetii jira galatoomaa siniin jetteetti paartiitu iqaxxilala